Deemuu danda'u sana naaf isa deemu. Yaa Rabbii kiyyee. Harka dhiigaa si godhu. Asirra na qabu. Asirra na qabu. Karaa kan. Maaf illee inni bitas qabdu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uummata keenya qaratti mara jiraatu mara kun ogaarra. Eesti argamtaa jirtanii duriin haadha Ahmadii fi turinaa biraan jira. Haati Ahmad akkuma itti seenne mana salaamtaa gaafannee micciiree isaan salaamannee dheenitti uleen nu eegaltee anaa fi Uleen sinnee galee uleen ni eegalte naan jee. haya haya. Waan inni godhuu danda'u torbaan kana keessatti yoo micciirii fi intala sana adda baasuu baate har'a durii naatu ajjeesa. Dhage tasgabbaa egaa. Uummata keenya akkuma beektanii abbaan Ahmad abbaa manaa haadha Ahmadii nuna irraan tan abbaa Ahmadii mana fuudhatteetti akkuma nuti mana isaanii deemnee salaamtaa gaafachuu jirrutti ulee lafaa nukkaate dhiifamaan quban qabu kan inni wal baadhe kaarabaan kana qabdee akkana goote agartanii jirtanii. Isilleen boodarra jechuu waywaata kiyya heddummeessinaan quban qabuu tiyya akkas. Sin namanne ammallee. Wallaahi bila Sin namanne ammallee. Anaa miti rabbitti amane. Uummata keenya kana godhu jirtu kun mataa akkanaati akkaataa abbaan Ahmad irra fuudhessi an quban qabuu isaa irraa gaafii godheetiin abbaan Ahmad haadha mana Ahmad jiraachuu qaba. Teenni fuudhe sani shallee akka isaati shalleedha malee isaa hundeessutu kiyya. Sanmaafuu abbaa amma manatti hin deebisaa. Anamma waadaan seenaa jechuun uumaadha. Haadha Ahmad waadaan seenaa obboleettii siitis kun olaa turinaan bireerti. Anis mucaa isaa yoo hiyyaa kana hojjaa jirra akkuma salaamtaa seennee gaafkan godhanii salaamtaa gaafa dhumee tumame. Turinaa maal jettan mee fuudhuu kanaan turinaa micciir fuudhuu yoom dhageessan. Gurbaan kun hanjama jira moo isa dhuga jira? Wayi jaan isaa naan gallee mee gurbaa kana kumarraa baasii ussuu dhiisi. Eedaniin du'aa jennaani doosanii achi arfan. Amma. Biyya kaa'uudhaaf. Qabrii bitanii qabrii kasan naga darbuuf dhufan. Akka ati gaddaafaa santuuf miskiinii waan tokko man qabne kan hunda fidatee dhufe laat durri. Kana maal fidattee dhuftan? Amma itti kanaa jira olaa Fidatee dhufe. Akka ati gaddaa. Laal aruusa isaa dhaqaniiti. Akka ati Aruusa isaa dhaqaniiti osoo qamoo jiranii haati Ahmad viidiyoo reefu gadi dhiifne duute ja'anii kaanii gad dhufan viidiyoo isa jala. Nuti aruuza irraa miti mana irraa bakka biraati irraa. Aruuza micciirii dhuftan. Aruuza miti osoo akkasitti. Ana ammaa silaa abbaan silaa gadi beekaa silaa micciir fuudheewu silaa micciir fuudhe gartee silaa durri akkana micciirii fuudhe naan jettee Maal isin hattuudha? dhageessi binuma. Hattuudha wanni takkan isin hin jiru. Haya qoy hattulee ta'u an silaa isaa qabee harka itti deemsa billaa fudhan sanumaafuu gaa turinaan ni jirti an kana irraa waan jiru kaara waan hunda bilcheessite qaama kiyya hin dubbadhu garuu haa ta'u. Sitti qaate? Sitti qaate? Sitti qaate? Bishaan nagaa dhugi gurbaa. Natti hin xiqqaanne naaf ga'a ammaaf. Garaan nuti wallaahi bilaa akkana ilaa. Buktuk jeesa keessa amma gummaa dhabbineen akkana dhab. Isin hunda gara tokko tokko fixu ba'a. Wayi irratti daante. Ganaan tokko tokkotti isaan hunda fixu ba'a. Tokko tokkotti ganaan isin fixaan. Subhanallah. Warra micciir quba qabus hunda keessa. Nuti quba qaban. Eeywa. Tokko tokkottiin isin fixa. Wallaahi rabbiin isin dhiisu isa qasaman billaa isin qabni isin qotamtu maaliif akka Rabbi isin dhiisu naan jaa gurbaa kana laal. Aboo ussu nurraa yaa gurbaa ussu. Eenyu baantame? Maaltu mana kana sitti dhufte? Ati laal arraa booda jaarsa kee dhufee asii fuudhu. Hin taa'in na bira niin jiraadhaan. Eessatti hin deemu yaa daa'imman? Karaa mana keetii mana ni qabda ala galuutti hin jirtu. Karaa mana keetii micciin dhufu na dura dhaabbatta. Kabiraa dhufu aara irraan boo sababaa keetitti. Yoon jaartii micciin mana kana na dhufte hoo taa'i sababa si fuuti nu meetta. Gaddaafaaf deemarree nama gaddaafaaf namni gaddaafaaf nama irraa gootee nama kana dhoontee waa gootee gisee waa goote akkam taata mee? Nama keessa ajjeesuu obsu qabda malee. Ani ajjeesa hin ajjeesa. Duuti du'a narra fuudhee jaarsa narra fuudhee duuti du'a. Akka hiikuu goonesi sa'a 24 keessatti amantaa. Maaliin si amana? Tasaafarii karaan himtu nama naadda saafaariidha. Ammoo Ee. safaridha. Usmee amantaa jee. Tasaafarii maal irratti si amana? Usmee amantaa jee. Maalirraa kana jechuu dandeessu? Hariiroo waliin qabdani? Qabaachuu miti. Hee. Gaafadhu mee. Jala deemee yoo inni dhuguma sanii fuudhe. Dubbiin irraa qabdu ilaali. Jechi waa meeqa itti isaa qabu? Himi eegee waan si keessa jiru. Waan Ani isaan fuudhe quban qabu yoo kan fuudhee jiraataa ta'es kan takkatti shari'aan dhiiraaf afur eegamte. Laal kalaan. Akkas ta'uu qabu. Hayya ati mana jaartiin duraa dalagattee wanna godhatte afur fuudhaa boo fuudhama. Akkas hin jenne. Hee. Waliin jemma adda baafadhu. Afur fuudhuu shari'aa hayyama gooteefi garuu munaarra fuudhuu qabu, haadha Ahmadirra fuudhuu qabu. Tan fuudhe sanuu jalaa baafnaan isin jira. Dhageessanii. Kanaaf uummanni wal mari'atanii dhufan daawwattoota keessa mariin dhufanii. Yoo asin cal jee jireenya kiyyatti fuufes kaanii kaan natti erganitti akka jaanii eegalan. Mee eenyu bitti fuufte jireenya kana? Mee jireenya teettu kana eenyu bitti fuufte mee? Qofti mana keessa teessee moo? Boo ilmaanii gabaabaa. Hin qabdu ilmaan. Abbaan nama akka keessanii sammuu. Aboo laalachuun dhufte abbaan man fudhatte qofti mana keessatti itti fufaa hojii teette hojiitti fufuu wayi taate tumaafuu. Gurbaan maaliif deema isa kun? Ilmaanii gabaabaa akka keessanii Maaliif deemta boo? Maaliif bittee? Haa ta'an amma abbaa amma fudhattee walleechi mata nama laalachuun dhufte sirraan beeku qaanyiin beeku. Jecha kun maal ibsa? Yoo bitti fuudhan. Duba ifa jeetti mee yoo jireenya siitti fufuu baatte ifa jeetti. Micciir gadi. Awa bibi kiyyaan. Akkasii mata. Ilmoo namaa miskiina biddenee keessa fedhe baradhu haaboo. Waan masreessa jiru dhugu dhugaa hima haa dubbii bara akkana wantaa godhu jirtu amma lakkuma lakkaan oolu. Ee meetis faayimaa mi gaafadhu mee. Egaa nama irraa qabu hin qabu mi inni mucata maal jaa ani haasuun isaa haasumuu baasu jira. Waan takatatti hin baanee anu takka lafaa kaayee qaba. Amma Waan hajii gajiisaa bara. Ismaan asii waada malee. Waa tokko isa ciisaa bara. Wajjitti fuftaa yaa jireenya kana kophaa. Egaa waan sira Wajjitti fufuu baattu akka mabbaa isii taate ifa jeetti ifa jeetti fayyadamu. Qabaatiin quba hin qabu akkana akkanaa sanaaf hin An viidiyoo sin agarre dhageeffadha. Nagaan jechuun nama nagee fedhaame. Yaa. Viidiyoo sin agarre dhageeffadha obboleessiitiin munanis dhageesse. Viidiyoo sin agarren jechuun ismaan siraan fi fayyada dubbii karaa kana deebite. Ana xiyyeettoon isee jiru Hii. yoo micciir fuudhe dhuguma sanitti nuutu akka inni hiiku godhee si bira deebisa jechuu karaa nagaatiin. Shari'a mana ulamaa gurguddaa itti gaafanne jechuu kiyya. Kanuma keessa. Sanumaafuu nuti miskiina kana qabdee mana keessatti nuti jechuu harka sirra kaa'u irraa kaane tura irraa kaa'u irraa kaane. Isaan Nutu muu dhufee bara. Turina. Yaani erga isinirra kaa'uun qaanidha jettu. Nutu muu dhufte moo maaliif dhufte? Bilaa sirraa dhorku jiru san si jechaa sirraa dhorku jira barboo. Isii tana miskiintitti akkami mana teessee jiraatti akkami mana teessee nyaatti jechuudha. Gaddaa faana oolufte. Anuu qabeessuma kana qabsanii fi dhiisa malee silaa jechuun. Takka hawlaa kana darbeetiin baanii beektaa miti. Kai bai madi da ta. Kai bai fiti ta ka. Kai bai kai. Kai bai madi da ta nan sira kamna kan barta si jetta kan ne kada ne. Kai kan ne ka si jetta da. Kai okol fi fira dong. Mana bai sa fa da sa ko na to. Ati okol fi fira dong na. Kai fiti hada sun na. Hada ro. Eddam fed. Wajjuma baanee. Eddam fed eddam fed isi demsa. Isa Ibrahim da gujira ne da. Dubbii boo humna Mal mal aso inni. Akkamatti jiru ni lakkaan hin. Ha mutumtee deemu feeta. Quba hin qabu an akkana akkanatti. Amma qubaan qabu. Waan biraatii miti. Amma kana qaba jiraattaa dha. Bittee boohuudha malee. Durri as keessa waadamu qaba. Kai bai bira. Mee ilaalee dubbii takka qaba jiraattaa egaa. Isinirraa dhufaan qaaniidha egaa. Mana dhuftee barri ifii barbaadattee miskiintittiidha. Mee akkatti gosa naa ibsaa kaasuu walitti. Hai maali barbaadattee maal isiif ifii barbaadde dhuftee qaba jiraattaa. Anniin salaama micciiree jireenya jeetiin dhugaa. Micciiran usu usu micciiran maal ibsa malee. Baay'inaan qaamatti dhageenye. Sitti miti jiru yoo waan qaban kana. Arara miilli kun asii gadi durri irraa muramuun ta'a akka nu Abdisaa. Fidiraadlee irraa muraa oolu. Kaara baan isa qaxaaqaxee hidhaan hidhee kaa'u. Dhiisi kaarraa nutti ajjeesa. Ulee diimaa qabne nuufichi. Waa dhibboo walitti ciru jira ulee diimaa qabne fichi. Kaara baratti demmaasi. Haasitti deebisirraa. Kaara baratti demmaasi. Yaa maqaa isaan gaddeebi. Maqaa isaan gaddeebi. Arra mataa isaa sirra irraa. Ijaan jiraatu. Dubbii fedhaa fi xiibii. Quba. Quba hin Ilma namaa dhiisi. Dhugaa himachuu dhugaa dubbachuu akka dhugaa gabara dubbii meeqa laafasuu dammas keessatti. Tumsaan dura dubbii waan dhuftee akka waan qabdu man quban qabu akkana akkana tanaafuu barraan booda nagaa hin Akkasitti waan malee ammaan isaa maal dhaachuun kun waan biraa. Si tubban nama lagu jiru si dhagaanii. Miila kan irraa murati. Gurbaan maraataadha akka kiyyaan ta'a. Itti kaayi, itti kaayi fidi. Isa dhiisi. Itti kaayi. Asiin fixuu. Ifaa duba si wayyaa itti kaayi si jalaan si qaa itti kaayi. Gurbaa kan dubbiif deemu. Ifii fadhe hordoftoota fi kabajamtoota keenya hanqaree kun dhaabbateetiin imimmaan buusuu jira. Taa'ee nama. Itti kaayi ifaa kana. Isa wayyaa. Ulaan rabbiin deemu rabbiin. Ulaa isaa hin jira. Qaba duba. Ulaa isaa Bayi. Qaba duba isa nagaya qabdu. Baasiin sitti. Ifaan xiqqoo ifaan lafa kaayaa. Bayi. Ifaan Aboo bayi kottu. Ifaan lafa kaayaa. Aboo bayi. Ifaan qabu deemu duuba. Balaa kanatti faatu wal. Ajaa'iba. Ati gurbaa nama. Yaamni haadhaan mana. Kan biyya baasa malee kan yaa. Osaan deemu saa Gurbaan duuf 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 dhufe lattuudha. Nama duu dhufe wajjin hojjeta. Miski gaddaataa dhufe kaa. Akka jechu jiru dhalattu. Aboon irraa deem bayi bayi bayi. Deemu danda'u ifaan naaf isa deemu. Yaa Rabbii kiyyee. Asirra inni na qabu. Asirra inni na qabu. Karaa kan Maaf jettee inni as qabdu. As qabdu maaf jettee inni fiddu. Asirra inni na qaba. Okola qabu. Okola qabu. Aboo. As qabdu maaf jettee inni fiddu. Isaa si qaba. Inni si qaba. Asirra inni na qaba. Asirra inni na qaba. Gurbaan maaf kana boonu. Ifaan laafisoo kan hundi. Bayi. Deema furanii. Aboo hai bayi. Akkasuma qaba. Akkaan qabdu falaasa inni. Eenyus qaba. Fayyee. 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 Mucaan kaan harka qabatee jira walii qabamanii ni siyaa. Bakka kana dhiisaa kana qaba amma jira hundi. Aboo dirree kai bayi. Ya, kai ta. Kai ta, kai ta. Ayyoo asirra gara gara. Ol fuudhi. Gurbaan kun akka ati qabdu godhee haadha. Siif dhufe kun baalagee. Baalagee deem deem deemsi galatti agarree. Aboo ani. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kan jirtu keenya agartan gaa'e haa ta'u mata kana goota irraan tana mana haadhaan baddaqee anaaf isaan mucaa saahiba kiyyaa osoo yaa jirutti warre kaarabaan qabdu uummata keenya wanni akkanaa kun sirriidha micciirri fuudhee itti micciirri fuudhan quban qabu alhamdulillah irraan mana gale kuna ammaan tanaa mana gale inshaallah muunaa rabbii irraa kafaluu ta'a haadha Ahmad rabbii irraa kafaluu ta'a ammoo abbaa Ahmad kafuu danda'e dhugatti uummata keenya amantan amanuu baattan amantuu asii beektanii quban qaburra saniifuu arraan tana turinaa fi muunaan wanta isaan fidanii waan ajaa'ibaatan kaarabaa akkasii kan manaa qaban kaarabaa akka gartee mootummaa Suudii akka uummata faranjootaa sun qabanii maal isiniin jaaga takkittee kan naqatte nama gartee miqaa aduu keessaa qaama lamataa dhoosu jiru akkana qaxxana godhaa turan animaa isaanii salaama jee qaxxana godhaa bulanii lalaabsanii akkitti gara kaasaa hundee dhufee deemu jira uummata keenya achiraa deemee firaan dhaqee rabbii ilaa qabru haadha ammadii. Fiidoo kiyya agartee naan jetti. An fiidoo jawwaala baatila magee bachiisee eegaan bachiisee jawwaala biraatti fayyadamu jira. Kan isaan shari'aa sin beenye shari'aa isaan sin qabu. Namni akkamitti akka nama godhamee uummata keenya dhugaa walitti himuun firummaan hin baddu. Namaan gartee oolaa irratti agaruu jirus ani fiifuu kana dura bakkaan jiruu fi bakkaan irraa dhufan sirriitti himee ajaa'iba jettanii an kiyya dubbadhu kun rakkina kiyya. Dura haa ta'a mat abbaa mat dhiira dhalaan dhalaa dhiira shari'aan afur eegamte ammaas haa fuudhu micciir dhiira haa fuudhu ammaas borus haa fuudhu isin harmaa akkasuma goote silaa ishiin akkana godhuu baatte wal qasaman billaa jechuun micciir akka hiikuun godha garuu har'aan tana isin toluu hin daleenne haa ta'u garuu asuma gubbaadhaan muuna turinaa dhageettis wanni isin jiru amma micciir manatti hin deebisaa sii tommaasii waan xifaan deemaan hin jina. Akka harani mukan darba jette Oromoon waan shitatan dhabanii akkasii na gootaniin jechii tana hin dandamne sana irraan tana. Akkasii na qaanista naa saahiba kiyyaa jideemu jiru. Wanni akkanaa sirraa fakkaata abii kiyya. Egaa ijoollee teenya sirraa fakkaata shamarran keenya mee wanni akkanaa kun sirraa fakkaatu. Dhiiraa mana keessan saahiba jaarsa keessanii kabajuu qabdan. Dhugatti. Ajaa'iba na goota irraan tuni. Turina akkasuma gootee irra tisnaan na kabalte obboleetti dhaara. Laattaa'e laattaa'e. Wal annumaa wantu inni wallaahi billahi. Dhalaan akkamitti akkasitti obboleettoo jira dhaabbattee nama miti. Kunis dhamaa mucaan saahiba kiyyaa kunis harkallee narraa illee qabu. Okan akkamiyaa kunis eessumaa jala deeme irraan kana. Haa micciir hujuma keetu kun hundinuu hojii kee nyaadhu. An kana hunda kana godhe micciir oo billaa qarin bismillah irraa maarree micciir akkamitti Jaan saahibee an saahibummaa isaa eegaan dhiise ture turinaa fi isaa fi kana hunda eegaan ganda biyyoolii fayyise dhaabbadheera. Amma garuu walitti deebinee jirra. Yeroo akkamiin ta'a? Micciiris yooma dhugaa kanaan fuula kanas seene muumuma tana tumtuun turuu ija haadhuma amma tana tumtu san gartee isumaan gargaaraa ana keessa kottee akkamitti teessi? Dhabuu hin dandeessu mucaa kana. Antaan dhukkubee. Wallaahi micciiran ganaadha amma bira deebisutti halkan dukkanaa natti hin ifin. Guyyaa natti hin dukkanaa'in. Wabillaa akhirin. Egaa uummata keenya dubbiin waan akkanaa kanaa jira. Waan biraatii miti. Aara isaaniitiin waan takka takka illee dubbadhee dhiifama. Irra naa jiraachuu kiyya. Sanumaafuu haadha amma gargaaruu qaba bira dhaqee. Haadha amma tumsi keetillee waa takka ulee obboleettii takkaas ulee haadhaati galatoomi. Atis wooma on baduma micciir dalagee fi kana gootee waan biraan jiru rakkina qabu. Inaafuma takkaas bultuma kee jabeessuu jaalatta. Akkasuma ammaas dhabuu hin dandeenye silaa. Micciir shalle shalleette firaara dhiifta waan ta'eef kanumaafuu galatoometis bagana tumte anis micciir ni sirreessa jawwaal raqama isaan qabu barbaadee jala deemee sirreessa insha Allah ta akkasiitii walitti deebina nuunaatis galatoomi tumnaan sanattu badii sii eegaluuf deemte akkam akkarra nagoota saniin amala sii ka duraanii.